Foolee dhageenya manni guutuun ka abbaa manaa jiru, ka obboleessi jiru, ka obboleeyyan jiru, narra namni narra gurguddaa ka jiru aanaa xiqqoo tanatti dawwalteetuma waan hin dalayduu manaa ta'eef dawwaltee gaazni ajaa'aa jira gabbuu ilaa isaan wal guuranii fooqii gubbaa ba'anii jiran. Abada anis gabbee ulaa alaa dhaabbate inuma hin cufu jee akkasitti jara waa hojjetutti ala ba'anii jara waa hojjetan yaamanii akkasii hojjechiisan jechuudha. Maaliif isin hin jeeni beekanii? Isaan lubbuu isaanii malee lubbuu nama amata 20 yoo araba bira dalayte, amata 15 arabbootii bira dalayte si jaalatan haa ta'u malee osuma jaanii osuma waan akka fedhan si jaalatanillee waan tabalaashee waan badarratti if hin ergan, isuma ergan malee. Sanumaafuu dalagaan isii, maallaqni isii jechuun achuma afaan hudduu keessaa naqattu malee dhiisaatiif gabba'an. Guyyaa sana akkasitti akkamitti na aarsitee, akkamitti silaa ilma dhiiraa osoo jiru, ilmi dhiira ilma dhiiraa silaa barka gabbee waa cufuu qabu, waan cabees waan qabates kadhaamsuu qabu miti. Akkamitti ana ergiti jee aare kee jechuun ulaa guddaa banee jechuun ala dhaabbadhe. Kana yaaman hin dhaamsu, hin dhaamsu. Maallaqas huccuus achuma dhiisee fi karaa mana kiyyaa galee jechuun boo'ee boo'ee jechuun. Maaliif guyyaa san yoona osoon akkasi deemee cufu jirnatti dhoo'e asumatti qaxafamaa bakka dawwaltee reefka isii fudhadhaa jettee jechuudha. Ama 20 miti, amata takkaa miti, lamaa miti, 20 arabbiitti bira daleedan arabni isiniif garaa hin laafu. Ummanni badaadha. Ummanni waan akka gaazaa waa ibiddillee ifaanillee biyya tanatti ifiif yoo rakkoo fide ifiif dhaamsa waan ta'eef nama hin qabu. Ifaan biyya tana amma ifaan yoo asii rakkoo qabaate ifiif achumaan ifiif dhaama jechuudha. Dafee osoo sin ajjeesiin dhaama ifiifu. Ifaan biyya kana akka Itoophiyaati miti. Biyyi kana wanni badaan gaaza jechuudha. Gaazni hedduu badaadha. Gaaza namni tokko isin dhaqqabuu hin danda'u. Gizee hojjettan, uummata kiyya jaalatamaa, hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja, hunda keessanuu if eeggadha. Maallaqni ni dhufa, akka dhufeettu maallaqa dalagannee fiduu dandeenya. Maallaqaaf jennee madaamtu nu lolaa. Yoonin ani dhaqee hin dhaamsine dalagaa irraa na arti, dalagaan argadhu. Inshaa Allah dalagaa osoo hin argatin jechuun biyyee bishaan dhugii jiraadhu. Idda gaazaan biyya namaa keessa gubattee reefti kan kee kabajaa dhabee akka itti awwaalamtu dhabdee gamasiif gamana si darbanii ta'urra hojii isiitiif isiis mana isiis waliin dhiistee fi deemta jechuudha. Akkasii waliin dhiisee fi deema jechuun dhiira baay'ee sadii hunda. Akkasii ni cufa hayyee nageetti ulaa banee fiigee jechuudha. Isaan ilmaanii wal guranii fooqii gubbaa ba'an jechuudha. Isin galee achirraa liiftiidhaan gabbu'an. Saniifuu akkasitti if eeggadhaadha. Si jaalanne si jaalatan, wanni isaan si jaalataniif hojii isaanii qofaaf malee si hin jaalatanii. Madaam kamiyyuu gisee si jaalattu waa sii bitanii, waa sii bibbitan akka nama si jaalatee tokkotti. Waan hin anis barna hin dalaga bar, hojjedheen hin hojjedha bar miti. Sanumaaf dhuga dubbadha waan ta'eef dalagaan kabajaa malee wanni miti. Sii bitanii, giiftii sii bitanii, huccuu sii bitanii akka nama si jaalate. Oromoon keenya immoo gawwaa waan ta'eef, dhugaa dubbachuudhaaf Oromoon gawwaadha. Gawwaa jechuun immoo nama miskiina jechuudha. Gawwaa ta'e hawaa balleessu osoo hin ta'in gawwaa miskiinaati Oromoo jechuudha. Gisee namni waa godhee bakka miskiina ifissee waan godhe jechuudha. Halkan isaa ibiddi qabatu suma kaaste jechuudha. Na dhiba wallaahi gisee hedduu wanni isaanii kun jechuudha. Abadan yoo waa qabate mana keessa si dhiisanii ka'ii wayii qabate siin hin jaan ifii deeman malee si dhiisanii deeman. Saniifuu miciyyoon har'a gaazni itti dhoo'ee akka malee garaa na balleessite. Bareedduudha sanuu, dhugaa dubbachuudhaaf miskiina. Hedduu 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 hedduu. Maaliif namni ani namni gizee konkolaataan du'u, gaazaan du'u, waan namni duuti namaa duuti namarraa hin haftu. Duutni namni hundinuu numa du'a, namni hundinuu kara du'aa numa deema, garuu akkaataa namni itti duutu jira jechuudha. Har'a ganama si waliin nyaattee galgala duutee gizee jaan hedduu namatti ulfaata. Qalbii onnee nama cabsa. Warraafis saahibaafis, yoo abbaa manaa qabatte abbaa manaa isiitiifis, fira isii qofa osoo hin ta'in nuti akka dhiiga tokko Oromummaa fi amantii walitti qabnuu fi garaan nu badee jira. Maaliif namni tokko kaleessa miidiyaa ta'u har'a nama akkatti isin bira fakkeenyaaf amma hin beekamu. Har'a isiniin waliin haasee boru ganama gaazni nutti qabate akkam akkam an akka kiyyatti gaa namni fedhe akka fedhetti illee wal jibbullee, akka fedhe walitti naafnee wal jibbullee gaa yoo namni an amma boru ganama kan hin duutee fakkeenyaaf qalbii nama cabsa jee yaada. Sababni isaa amma isin waliin haasee gaazaan wayii qabatee namni tokko lubbuun isaa dabree gise jaamu hedduu ulfaata. Namni dhukkubsatee yoo du'e, tulloomee du'e, rakkoo adda addaatiin yoo du'e malee. Akkanumatti waan gaazaatiin, waan akkanatti waan hin beekamneen, waan yeroo takka si jalaa gabbee duuti reefki sitti deebitu Rabbiin isin hin muudii. Wallaahi wabillaahi, jireenya keessan keessatti yoo du'aayii godhatanillee ni duuna waan ta'eef, du'a namni du'anarraa hambisutti du'aayii godhachuu waan hin jirreefu, yommuu du'aayii godhatan gizima hundaa namni biyya namaa jiru du'aayiin isaa lafa hin buutu. Maaliif? Nuti musaafira waan taaneef jechuudha. Isin galee, namni mana namaa dalaguu fi namni ija namaa dura dhaabbatuu fi namni bakka namaaf gajjee dalagu tokko Rabbiin waan du'aa isaa ni dhagaa waan ta'eef, gisee du'aayii godhatanillee Rabbiin adagaa akkanaa takkiin immoo mudannoo akkanaatiin Rabbi isin saaxilin. Uummata kiyyaa, nama ganama waliin haasee, nama galgala amma sa'a kana waliin haasee ganamtii du'ee jiru sanarraa Rabbi nu haa qabu. Kanuma dhukkubsateetuma dhukkubsatee jira, akka du'uu isaa bakka beeytee du'u tokko Rabbi haa godhu malee, nama akkanumatti fayyaa osoo fiigeen quufiin dingata laxam godhamu sanarraa Rabbi isin haa eegu bakka jirtanitti. Kanuma jechuu barbaadan. Namaatu as jala naa barreessee, "Maakii, waa'ee kanarraa maaliif hin dubbanne?" naan jennaan, dhugaadhaan rakkooleen fedhe muudamtullee miidiyaa irratti waan tokko osoo hin dubbatiin bira waan hin dabarreef dirqama dubbachuun qaba je'eeti. Rabbiin isii araaramu, Rabbiin rahmata isiif haa godhu, sadeetan jannata haa kennuu fi warra isiitiifis jajjabina hawwaa fi ummata isii jaalatu Oromoo hundaafuu jajjabina jechuudha. Intalti intala Oromooti, nama Oromoo tokko isii akkanatti akkaataa kanatti du'e hedduu takka saniifuu keessattuu intala shamaraa takka hedduu ulfaata. Rabbiin, wallaahi, Rabbi rahmataa godhuu fi humaa jechuu hin dandeenyu. Rabbiin garuu gizee hundaa'u if eeggadha. Wanni ani isin gorsu, gizee hundaa'u gizee hojjettan hin jarjarinaadha. Gaaza irratti faa hin jarjarinaadha. Suuta jaati qabsiisa. Maaliif gaazni ifiifuu, maaliif gaazni tokko tokko oowwa faadhaan, amma sa'a yeroo oowwaati. Yeroo oowwaa kana gaazni ifumaanuu ni dhoowwa gizee itti qabsiistee dheeyxe. Maaliif mana oowwi gizee hedduu kushinaa keessatti AC'n hin jiru, takkiin immoo takiifni hin jiru jechuudha. Gizee hedduu jechuudha, hedduun fayyadaman, kushinaa keessatti hin fayyadaman Arabboonni gizee hedduu. Naa achi keessatti gizee ni oowwa, ifi oowwa jechuudha. Kana dura akkanatti nama gizee oowwa ifi oowweetuma gizee dhaqanii kibriitatti qabsiisan kamanni waliin qabatee ilmaan meeqa waliin qabatee jira waan ta'eef, dura gaazas qabadhaa laala akka oowwe jechuudha. Akkatti amma namni kun irra hedduun isaanii waan kana hin beeku, nama muraasa qofaaf beeku. Amboobaa ta'in amboobaas ta'uu danda'a, gaaza xabiis ta'uu danda'a. Qaba akkana laala. Yoo kan oowwee ta'e tasuma hin qabsiisinaa. Itti himaa, gaazni oowwee jira, amma hin qabsiisu jaani. Qabsiisee ta'e isin dararte, dalagaa isiitis, mana isiitis, maallaqa isiitis isaa fi biraa deema. Lubbuu keessanirra wanna caalu hin jiru jechuudha. Yoo jiraattan hojjettanii, yoo jiraattan maallaqa argattanii, nama jiraatu hojjeta waan ta'eef, dura dursuudhaan ifii kan kee jiraachuu qabda. Ifii kan kee if ta'a jechuun if if tajaajiluu qabda. Nama if tajaajileetu dalagee haadhas abbaa isatis ifis gargaara jechuudha. Namni if jaalachuu qaba. Waan hunda durarra nama if jaalatee biyyas jaalatee warras jaalatee nama hunda ta'a jechuudha. Nama ifiif hin taane nama kamuufuu hin ta'u. Nama ifiitee warraafis ta'a, biyyaafis ta'a, saahibaafis ta'a, gandaafis ta'a, hundaafuu ta'a. Saniifuu maallaqaaf jettanii, jijjiiramuuf jettanii fiigdanii waan hin taane keessatti hin seeninaadha. Kanumaan isin dhaamsa. Galatooma. Kara wallee keenyaan seenna. Copy link akkanaaf gootan abdiin qaba. Tap tap akkanaaf gootanis abdiin qaba. Gaaffii na gaafachuu barbaadanis ammallee gaaffii barbaadan na gaafachuu ni dandeessanii. Gaaffiin keessan garuu gaaffii safuu hin taane, gaaffii just an deebisuu danda'u yoo jiraate na gaafachuu dandeessan. Jechuun gaaffii miidiyaa irratti himamuu miti. Silaa waan himamuu ta'e siif hin hima, garuu intalti dubaraa takka akkanatti teesse jechuun akkanan fedha, akkasiin fedha jechuun xiqqishaan akka mataa kiyyatti natti waan ulfaatuuf, safus miti, garuu waan natti ulfaatuuf dhiifama, gaaffii kana deebisuu hin danda'u. Gaaffii kan kee, dubartiin ati fuudhu qabdu tokkoffaa kan ati jaalattu ta'uu qaba. Jechuun kan namni sii filatee miti. Just garuu dubartiin ati fuutu dubartii si kabajju. Kan si jaalattu. Kan safuu qabdu. Jechuun bakka dubartii yoo suuta haasofte fi yoo safuu qabaatte bareedaadha. Sagalee ol fuutee nama arrabsuun bareedaa miti. Tan safuu qabdu, tan si jaalattu, tan si kabajju, tan kaayyoo qabdu, tan si waliin guddina hawwitu, ta akkasii. Si jajjabeessuudhaaf yookiin kan si jijjiiruudhaaf yaaltu goobazii jagnaa taate jechuudha. Dubartoonni gisee hedduu, dhiironni hedduun amma warra biyya bulchuurraa fudhachuu dandeessanii, warra jijjiirama guddaa fide fudhachuu dandeessanii, namoonni gisee hedduu jijjiirama kophaa isaanii fidan. Duuba isaanii kan jiru dubartii cimtu takkaa jira. Takkiin haadha isaatu jira, takkiin jaartii isaatu jira, takkiin jaalallee isaatu jira jechuudha. Maaliif jaalalleen cimtuun, jaartiin cimtuun takka yoo si duuba taate waa hedduu akka hojjettu, hojii dhibba qarshii takkarraa hanga qarshii 1000 akka deemtu si gootu, si jajjabeessitee, osoo sin aarsin, osoo sin daarsin akkasitti jechuudha. Saniifuu dubartii kaayyoo keetirra si cimsuu dandeessu, bika guddaa waliin ga'uu dandeessu, ጀግና የምትባለውን አግባ። Akkasiin siin jaa.